ትንሹ ሀሳብ አለሽ ሙሌ እያልሽ ነው። nagaa jirtu ገለተ ጎፍታ ከም jirtan. anis kanan qabu waa'eedhuma taabotaa irratti garuu innaa meeroon immoo dubbattu xiqqoo shinaa dhufeet xiqqoo kan naaf hin galle kan walitti na jalaa bu'e jechuudha. Amma taabonni jira mitiiree mana amantaa keenya keessa. Amma sirruma caaffata muleen dura jechaa ture sana waa'ee mul'ata keessa dubbachaadhuma turre ittiin jechuun hin beeknu waan ta'eef ittiin of jajjabeessuudhaaf lafarra bichaa miti samiirra iyyuu jira maal gootu jennee ittiin bakka waannu jechaa turre waan ta'eef namni immoo yoo baratedha kan hubatu. Isa kanaaf amma taabonni kakuu haaraa keessa jira jettaniittuuni. Isa kanaaf amma taabonni keenya inni kun isuma kakuu moofaa keessa turetu kakuu haaraatti darbe miti moo akkam? Duratti hin jirutu natti fakkaate antum balala. Boodan dhufe. Okay, meesh obboleessa keenya galatoomii caqasitti gin qabadhu ishee kana booda itti namoota biroottis. Yaa uummanni kiristaanaa keenya baay'isoo guutuudha. Barnoota bal'aa qabdi. Yeroo tokko yoo nuti itti dhiyaanne barsiisa ishee beekuu dandeenya. Akkuma nuti irraa fagaannu barsiisa ishee irraas fagaachaa deemna waan ta'eef itti sinnee yoo ilaalle ifadha jechuudha. Wangeelaa mul'ata Yohaannis gubbaa irratti kan kaa'amee jiru taabota amma nuti jennu sana miti jechuudha. Sana beekuu danda'u qabaattu. Haasa'uun ni danda'ama. Waliin haasawaa gochuun ni danda'ama. ግን taabonni sun ni jira jechuun ግን intinidha. Yeroo tokko nuti mataan keenya barsiisan taane keessa akkan seenneef of eeggannoo gochuun barbaachisaadha jechuudha. Kutaan sun taabotaaf hin caqasan. Mul'ata Yohaannis I think boqonnaa 19 boqonnaa 11 lakkoofsa 19 I think እንደዛ ነው. ቃስ ስኒ ባስ ይላል። ያ 11 እንደዛ ነፈካተ mul'ata Yohaannis lakkoofsa boqonnaa 11 lakkoofsa 19 gubbaa irratti jechuudha. በሰማይ ያለው የእግዚአብሔር መቅደስ ተከፈተ። ሰሚር ከንጅሩ መን ቁልቁሉማ ዋቀዮ በነሜ የኪዳኑም ታቦት በመቅደሱ ታየ። ታቦኒሱንስ ማልተዬ መን ቁልቁሉማ ሰነ ኬሰት ተርገሜ መብረቅና ድምፅ ነጎድጓድም የምድርም መናወጥም ታላቅ በረዶ ሆነ። ማሊዳ ሰገሌ ጉርጋን ሰገሌ ፋጋ ጀዴ ካንቴሬ ገለታ ረከኝ ቁልቁሌት ድበሮ ማረም ዱብስተኒ ኢትዮቴ ከንጉያ ኪጣታ እና ሰገሌ ፋጋ መብረቅ jechuun immoo calaqqisa waan akkasii inni ture yaada akkasii kaasa. Asitti maanni የኪዳኑ ታቦት የተባለው ምንድነው ነው? kana ijoolleen keenya muraasni isaanii fudhatanii የታባቱ ጴንጤ asitti yoo sagaduu baattis samiilleen jiran sagaddachi tomaa rakkoon hin jiru jennee ittiin gochaa turre jechuudha hunda keenya baay'isoo jenna. ግን ያን ነገር አስተካክሉ ስሬሳ jechuudha. Kanaaf kutaa kanatti kan kaasaa jiru የኪዳኑ amma fakkeenyaaf yeroo waa'ee ijoollee abdulleeti isaantu samii gubbaa nyaatama indugu already walqunnamtii saalaa ni jira. I think mukti ምናምንስ ni jira na fakkaata bakki boqonnaa argatan ምናምንና nuti mootummaa waaqayyoo keessatti wanta akkasii hin jiru guys. Nuti galataa fi lammata du'aa ka'umsaa eeguu kaanu waaqeffannaa barabaraatiif kaanaa jechuudha. Jireenya barabaraa argachuuf kaanaa jechuudha. Na jireenya akkasii miti jechuudha. Na taabonni immoo kan hojjetamu akkuma beektan mukarraa hojjetama. Kanaafiyyuu wantoota akkasii irraa of eeguun barbaachisaadha. Taabota jedhee kan waamu የኪዳኑ ታቦት yookaan የኪዳኑ ታቦት በመቅደሱ jedhee kan kaasu eenyudha haadha keenya qulqulleetti dubaroo maarame akkuma faaruu gubbaa irratti kaasu jechuudha. Na yaa sanarra deebitanii ilaaluun barbaachisaadha kana tokko jechuudha. Inni lammaffaa taabota kakuu haaraa keessan qabna taanaan taabota kakuu moofaatu darbeere lakki caqasna obboleessi keenya kenne Ermiyaas boqonnaa 3 lakkoofsa 16 kaatanii guulaaltanii maal jedhee kaasaa itin qamma kan dubbisaa turre jechuudha. Okay. ቁጥራቸው በምድሪቱ እጅግ በሚበዛበት ጊዜ ጀደ ለኮፍስ ኬሰን ለፈረት የሙባየቱ
ይላል እግዚአብሔር። ዋቅዮን ይጀዳ በዛ ዘመን የእግዚአብሔር የኪዳኑ ታቦት ባለው ከእንግዲህ አይጠራም ትዝ አይላቸውም ማሊጀና ዱፋቲ ክርስቶስ ዱበተ በቃ ታቦን ያፉሳን እንትመይቹ ታቦን ከቁሞፋ አስቲ ዳበቹ ኢሳ በቃ ሰነ ቦዴኙቱ ፍሬ ኢልማ ዋቀዮ ክርስቶስ ማሊ ጀናኒ ታቦተ ጀቹን ቡልቶ ዋቀዮ ጀቹና ዋቀዮ ሰበ እስራኤልቲ ከሙለቱ ከራ ከም ቱሬ ከራ ታቦተ ሰና ቱሬ ጀቹ ፕሊዝ ስርት ወዳ በተለይ እና ኢሳኒ ሎለፋ ደመን ታቦተ ፍለተኒ በውሚ የጉገላን ጫን ታቦተ ፍለተኒ ደሙ መን እስራኤል ሰውም ሳማሊ ፊ ዋቀዮ ከንቲ ሙለቱ ቱሬ ከራ ከሚቲ ታቦተ ከራ ሙሴን ፍዳቴ ሰነ ሙሴን ጨብሴ ሰነ ቦደ ለመተ ወጀቱ ጀዴ ጎፍታኔ ቢሴ ሰነ ዋቀዮት ሙለተ ይችላል ከነ ቦደ ዋቀዮ ከራ ከነ ቆፈ ሚቲ ካልሰን ይተሙለቱ ማለደሬ ቶኪቸ ኢልመሳገረ ቢየለፋ ይርጉ እርግቴ ከናፉ ማልተ ይረሬ ዋቀዮ ከነ ቦደ በኮ እንደተርገማ ኢቭን ዋቀዮ ቆፈ ሶንታንሞ ኢሲኑምቲ መታን ከሰንሞ ማልታት ቡልቶ ዋቀዮ ተታቱ ተቆፋ ቆሮንቶስ በቁና ሰዲ ለኮስ ቁረጃ isin bultoo waaqayyoo akka taatan hin beektanii jedha lapheen kiristaanotaa jechuudha. Kanaafuu maal daree even dammoo deebisee maal jedhee kaasa dhagaa irratti kan bocame osoo hin taane maal jecha waaqayyoo laphee keessan irratti kan bocame ni jira jedhee kaasa jechuudha. Kanaafuu maalidhaa inni sun darbee inni gaaddidduu sun darbee ilmi waaqayyoo maal ta'e jechuudha mul'ate jechuudha. Akkuma Paawuloos maal jedhee kaasa faasikaachin Kiristoos taa'u jedhee kaasa jechuudha. Kanaafuu Kiristoos eeguu qalamu sun maal ta'e jira jechuudha. Mul'achuu Kiristoos kan agarsiisudha jechuudha. Sana booda maalli uummanni illee Kiristoositti amanu gara jireenya bara baraatti galuudhaaf maal akka ta'u akka isaan babal'atan kan kaasudha malee hor yookaan peentee hor ortodoksii miti jechuudha. Warreen Kiristoositti amanii biyya lafaarra akka isaan guutanii garuu taabonni kakuu moofaa sun gaaddidduu ta'e kan ture sun maal ta'u kan itti afu ture bakka maaqaa'u nabbara botichi kanaaso jechuudha. Kan itti afu bakka taabonni kakuu moofaa hedduma sanatti hafe bakka. Kanaaf maaliree nuti amma taabota kan jechaa jiru kan kakuu moofaa miti. Baay'isawee rakkoo guddaa goone jechuudha. Taaboti kakuu moofaa kakuu haaraa keessa jira jechuun Iyesuus Kiristoos nan fayyisnee baay'isawee minfiqinnaadha kun amma shakkii guddaadha. Namni taabota kakuu moofaa kakuu haaraa keessa jira jedhee lallabu ni jira taanaan maal jechaati jira? Iyesuus Kiristoos naaf duunsaa faayidaan qabu lola'uun dhiiga isaatii addunyaafis miti waa'ee hin baasu. Kanaaf maal gochuu qabaree anarra dhiiga hoolotaa dhiiga re'ootaa dhangalaasuun qabaa jechaa jira jechuudha. Kun immoo barsiisa mana kiristaanaa keenyaa miti. Kanaaf taabota kakuu moofaa hin qabnu jechuudha. Taabota kakuu moofaa hin qabnu. Kin dubbachuu dandeenya akka seenaatti dura kaasne amma Queen of Sheba gara eenyu deemti Yerusaalem Solomoon daawwachuu inni baay'ee bara seera hooriitii keessa jechuudha. Otoo Kiristoos hin dhalatii waggaa akkuma tokko exist gochuusaa. Baay'ee kana sirriitti bal'inaan intinii ta'uu dandeessu. The adaptation of Judaism in Ethiopia. Itoophiyaa keessatti Judaismiin maal ta'a ture? Practical gochaa ture jechuudha. Mul'achaa ture jechuudha. Fakkeenyaaf kittaanamuu istila agarraa ni jira. Sana muraasiifatu. Fakkeenyaaf maalni mucaan Solomoon gara Itoophiyaa yegguu dhufu maal fidee dhufe? Ark of Covenant taabota የኪዳኑ ታቦት ከንጀም ታቦት ሲሆን ከዛ ፕሪስት ሉቦት ዋንቶተ ባየዳ ከኒኒ ቀበቴ ኪታቦተ መታሳ ኪታቦተ ለይ ቀበቴ ፈይቹ እና ሴና ከሰተኒ ካሳ በረኒ ዱፌሱን ኪታቦ ሆሪቲ ኪታቦ ሙሴሌ ቀበቴ ዱፌ ኤኙራ ከራ ሶሎሞኒ ጀደሜ ሴና እንዱበታመ ይቹ ሴና ከሰቲ በልናኒ ካ ከናፉ ታቦኒ ፊዴ ዱፌሱን ኢረቲ ካን ሳክሪፋይስ ታሜ ሶንታኔ ስቲል ኢረቲ አርሳን ያቻ ጅረ ጀቹ ሶንታኔ ዳወናዳፍ ጅራ ይቹ ዳወናዳፍ ጅረ ሱኒስ ማኒ መነ ክርስቲያና ኬኛ ወጋ ኩመ ተኮቲፍ ጁዲዝሚ ፕራክቲስ ጎቹ ሼቴ ሻከሊ ታትሱሼ ራጋ አገርሲስኑ ነመለ ታቡቲችን ጅረ ጀቹ ሚቲ ታቡቲቻ ኩመ ቦሌስካስ ኤርሚያስ ቦቆና ሰዲ ለኮስ ቁረጃ ጉባረት ማልተ ጅራ ዳበቴ ጅረ ይቹ ዳበቴ ጅረ ሰና ቦዳ ህልሚ ዋቀዮ ኢየሱስ ክርስቶስ ዋይኮፍ ዋይኬፍ ሙለ ከናፍ ታቦኒ ከኩዋራት ጀቱ ማን ሙለ erga dhaabate jette kanaafuu taabota jenne kan kakuu haaratti maamnu maal mesawaa jechaa jira bakka argite taabota qofa jenne waamnuti kidaana walde kiflee hiika jechoota isaanii gubbaarratti peejii 900 fi way deemtee guulaaltu waa'ee taabota eeguu kaan taabot ማለት taabota jechuun mesawaa taabot ማለት መርከብ taabot ማለት saaxin jedhaniiti hiika jechoota hiika jechoota sitti maa jira jechuudha. Kanaafuu taabota eeguu jennee nuti waamnu maal jechaadha? Mesawaa jechaadha. Kan maal irratti ta'u? Kan dhiigaa foon Kiristoos sacrifice irratti ta'u. Kan irratti የሚፈተትበት jennee waamna jechuudha. Sanammoo nuti kan jedhe Phaawulostu jedhe. Tokkoffaa Qorontos boqonnaa 10 lakkoofsa 23 irraa kaasee ilaali. Maal jedhee kaasaa? የጌታ
maaddii gooftaa fi maaddii seexanaarraa soorachuu hin dandeessanii. Xoofoo gooftaa fi xoofoo seexanaarraa soorachuu hin dandeessanii. Maaddiin kun maanni eeguu jennu maanni ingiliffa isaa deemtee eeguu laattu the Lord of table jedha. የጌታ ጠረጴዛ sana booda immoo afaan Giriik bira deemte terepeezaa kooriyoo jedhee kaase jechuudha. Kanaafuu meesawaa isa jenna. Isum sana maal jennee waamna nuti taabota jennee waamna jechuudha. Jecha maqaasuma kakuu moofaa sanaa jechuudha. Taabota jechuun baay'ee hiikti isaa maadariyaa maalannu bultoo jechuudha. Taabota. Aniifatiyyuu taabota jedhamna. Taabota jedhamna. Maali jennaan bultoo afur qulqulluu bultoo waaqayyoo waan ta'aniif. Taabota jechuun maadariyaa የእግዚአብሔር ማደሪያ ነው. jedhamee waamama maqamti isaa jechuudha. Kanaaf giizii kitaaba macaafa qulqulluu giizii eeguu dubbistu taabot jedhama. Maadariyaa bakka jedhu jechuudha yeroo baay'ee. Bifa sanaatiin fayyadamu jechuudha. Hiikti isaas sana. Kanaafuu taabota jennee eeguu fayyadamnu maqaa wal fakkaataa fayyadamne isa kakuu moofaa faana jechuudha. Garuu kakuu moofaa faana tokkummaa tokko illee hin qabu. Kakuu moofaa abboomii kurnan qaba. Kakuun haaraa gin hin qabu. Abboomii kurnan hin qabu. Taabota kakuu moofaa irratti dhiiga hoolotaa dhiiga rootaa dhangala'aa. Kakuu haaraatti hin ceene kakuu haaraa irratti waa'ee keenyaaf kan dhangala'e eenyudha? Dhiiga ilma waaqayyoo. Tokkuma Phaawulos maal jedhee kaasa? Damsaayifes sireet elem jedha. Dhiigni osoo lola'in araarri hin jiru jedhee kaasa. Ibroota gubbaa irratti. Kanaafuu dhiigni lola'e sun dhiiga ilma waaqayyoo. Kanaaf maal taane? Araara arganne. Kanaafuu taabota sanaan araarri argamuu hin dandeenye ture. Kanaafuu maalidha? Dhiifamni argamuu hin dandeenye ture. Addaam gara jannataa deebi'uu hin dandeenye ture. Sana booda maal ta'e? Sun hafee ilmi waaqayyoo mul'ate jechuudha. Sana booda maal arganne? Araara arganne. Kanaafuu taabota kakuu haaraa irratti dhiiga ilma waaqayyoo foonsaa fi dhiiga isaatu qophaa'aa jechuudha. Maqaan achirra barraa jiru immoo alfaa omeegaa kan jedhu. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 1:8. Filiippiisii boqonnaa 2:10. Jilbi hundumtuu samiidhaa lafattis maqaa Yesuus jedhuuf haa jilgeenfatu kan jedhu taabota keenya irra barraa'ee jira. Kanaaf nuti taabota eeguu argannu ni jilgeenfanne jechuudha. Eenyuuf? Maqichaaf. Eenyuuf? Alfaa omeegaa isa jedhuuf. ኢየሱስ መቃ ጀዱፍ ማልታና ጎንቢፈምኔ ሰገና ይችላል። ስለዚህ ታቦተ ከኩ ሞፋን ቀምኑ መቅጭ ግን ወልፈካታ ታቦተ ነው ባይዘው ጽላቲ ዘነን ይፈየደምነት ታቦተ ጽላቲ የሮተቱ ጽላቲን በይ ታቦን በይ እንጀራ ነገሱ ስለዚህ ዋን ወልጅጅሬ ፈየደምነ ከኩ አራ ከሰ ጽላቲ ታቦተ ግን ከኩ ሞፋ ከሰ ለቹ ሰገራገ ሙሴን ከንፉዳተ ጽላቲ ታቦን ሱንሞ ማለዳ ጽላቲን ከን ከሰ ቡሉ ከኩ አራት ግን ማልጀናውነ ታቦተ ጽላቲ ጀነዋል ሰነ ጀቹን ግን the Lord of table kan jedhudha jechuudha. Yaada kee argadhe yoo ta'e yoo sirkaa dheeressuu baadde. Ifadha taabota kakuu moofaa hin qabnu gabaabsee. Bareeda dhugaa baay'ee eebbifama naaf galeera. ለዛ ነው ቀይስ የታባቱ ትላለህ እና እንደዛ ነው። ኢቭን ፈአ መቴ ፈአ ቀጥሉ ሂዱበት ቱፋ ታቦተ ጉbbaa irratti gaaffii qabdu baay'ee yeroo baay'ee seenaa irratti ni seenuun kana booda taabota gubbaa irratti jechuudha. Yodannaa viidiyoo tokko ni dalagaa kana booda ግን taabota irratti እንትን ይንታል maaliif bakka ijoolleen keenya hubachuu danda'u qabaattu waa'ee taabotaa jechuudha. Soota warra akka garaa kootti isiniif nan kenna. Isaan beekumsaa fi hubachiisuudhaan isin ni gaggeessu. Isin baay'attanii biyyicha keessa yommuu guuttan namni waa'ee saanduqa kakuu Waaqayyoo dubbatu, namni waa'ee isaa yaadatu, kan barbaadus hin jiru. Inni deebi'ee hin hojjetamu. Bakka kanarratti lakkoofsa meeqarra kan jiru? lakkoofsa 16. Okay. Deebiseen hojjetamu kan jedhu taabotaa mire Eh, kan kakuu moofaate qaba. Nuti sikkoo taabonni kakuu moofaa hin jira jechaa jiru. Malkee Wayii. nuti iyyuu koo taabota kakuu haaraa jennaa mire taabota kakuu moofaa akkoo jechaa hin jiru. Sana booda taabonni kakuu moofaatti fufee jechaa hin jiru nuti taabota kakuu moofaa qabnaa jechaa hin jiru. Sun immoo hin jiru kakuu haaraa keessaa jennee. ስለዚህ ጉር ለማግኘት Eh, taabota kakuu Neetwoorkii- moofaa hin qabnu jennee xumurreerra.
ስለዚህ gaalamoota wantoota akkasii kan kaasu maanni sabni Israa'el waaqa biraa waaqessuu isaanii maal akka ishee sagaagalteetti kaasaa jechuudha. Namni sagaagalu maanni ija isaa dunuuqfate batalee nyaara haaddatte jedhamu shamara nyaara haaddatte jechuun nama sodaanne jechuudha. Waaqa isaanii osoo sodaati waaqa isaanii isaan soorisan uummanni Israa'el dagatanii waaqa arkeedhaa waaqessaa turanii waaqa biraa waaqessaa turanii. Sana booda maal jedhee kaasaa ammati kanatti fidde kun taabonni sun akka kakuu afara keessatti hin ceene. Nutis kan jechaa jiru sanadha. Taabota kakuu moofaa qabnaa jechaa hin jiru nutis. Sanammaadha ibsitti. Warroonni immoo biyya san keessatti baay'atan kun isaan kaminni kan jedhu. Isaan kam? Jechuun amma yeroo baay'ee gaafiin ka'u warroonni biyya kana keessatti baay'atan fakkeenyaaf warroonni waa'ee taabotaa kana gonkumaa warri beentee kun fudhatan waan ta'eef warroonni baay'atan kun nuyi jedhanii of fudhatu. Warri maal ta'an? Fakkeenyaaf amma 16 jalqabarra jiru isin baay'attanii biyyicha keessa yommuu guuttan namni waa'ee saanduqa kakuu waaqayyoo dubbatu waa'ee isaa yaadatu kan barbaadus hin jiru jedhaa mitiidha. Kanaafuu Isin kan jechaa jiru koo waa'ee uummata Israa'elii. Na peenteen eessaachuuf kaayiree? ሲጀመር እኮ ጀልቀው መረቱ ዋይ አመነሙ ዲሱ ሰብ እስራኤል ጀዳም ያድችዩ ዋይ ኡመት እስራኤል ያሳያ አይ peenteen eessaa of gasheedha. Iddoo kanatti. Peente koo baay'isuu yoo kan baay'atu waggaa 60. Mo'agaa bara 19 duwwaatti jechuudha. Hin turre uummanni waaqayyoo. Peentee irraa ka'ee lakkaa'amuu eegalee. Sijjambar hin dhufu malee yaaddichuutiyyuu hin dhufu na sijjambar nutis kan jechaa taabota kakuu moofaa qabne hin jennu kan nuti qabnu taabota kakuu haaraa jennee waan kakuu haaraa taabota kakuu haaraa faayidaan isaa maal eeguu jennu immoo dhiigaa foon Kiristoos jenneerra salli taabota kakuu moofaa hin qabnu jechuudha. ስለዚህ uummanni Israa'elii gaafa waaqayyoon dagatanii uummanni biyya biraa immoo hayuudota ta'anii biyya sana ni dhuunfatu jechuudha. Sana booda maal ta'ure gaafa sana taabotu mallee jedhamu waamaman illee hin qabanii jechuudha. Kanaafuu maal kan isaanitti himaa jiru gara waaqayyootti akka isaan deebi'anii sana booda garuu akka isaan bal'atanii amma kun nuti Israa'elii jedhame amma Israa'el zasigaanna Israa'el zanafsaadha. Warri Israa'elii warra foonii warri jedhaman warra kaleessaati. Nuti warra hafuuraa jedhamne waamne. Warri kaleessaa sun maal ta'anii darbaniiru. Nuti garuu itti fufnee jirra jechuudha. Warri Kiristoos dhugaatti amananii duukaa dhabu'an sun Israa'el jedhamanii waamu. Ijoollee Yaaqoob mataa isaanii Israa'el jedhamee waama karaa biraatiin. Garuu walumaa galatti kutaa kanatti taabota kakuu moofaa qabna osoo hin jedhee afeera jettee kana naaf iddaa jechuudha. Taabota kakuu moofaa hin qabnu siin jechaa jira. Taabotni kakuu moofaa kakuu haaraa keessa hin jiru. Yaadda isaa. Ishee galatoomaadha. Isin jaalan. Baay'ee. Nabartan. እና እንደዛ ነው። ጥያቄ ብራው ጅራት namoonni jedhama sun nuyi jedhan jennaan kolfeeme beente ko daffarne ትላለች ባዘቤ nuyi namoonni jedhama sun nuyi jedhan taanan እኮ sabni sun yeroo san sagaagalaa ture kanaafuu isaanis akkas jechuudhaan gara indoom gara biraatti isaan geessa arrafanii rutaan isaanii wayya እና እንደዛ ነው ያው መቅጨቱ ከኩሞ ፈራ ፍራተሜ ታውተ ጀደሜ ማለ ታውቱ መካኩሞ ፋሰንቱ ዱፈ ያረ ተጃጀለ ከናሚ ታማ ይሮባዬ Teko namoonni tokko tokko illee hubachuu kan didan inni kakuu moofaa sunis taa'oota jedhama inni kakuu haaraa kunis taa'oota gatii jedhamuuf tajaajiluma tokko waan qabu itti fakkaatan. So fakkeenyaaf maqaa duukaa bootatti warroonni waamaman jiru fakkeenyaaf Yohaannis jedhamanii namni waamaman jiru. Maano Yaaqoob maqaawwan ni jiru mitire isa wangeela keessa Daani'el jedhamee namni waamamu ni jira. Isa jechuun Daani'eluma isa afaan leencatti darbatame san jechuu akkuma hin taane taabonni sogguu jedhamu maqichatu taabota jedhame malee tajaajiluma kakuu moofaa san kenna san jechuu miti. Maqichuma kakuu moofaa san fudhataniit masawwaa jedhama. Indoom qulqullichi Phaawulos Ibroota irratti
nuti iddoo aarsaa wayin deemmoo nyaa masawwaa allan akkuma jiru masawwaa saniin taawwate inni waamna jechuudha dhiigaa foon Kiristoos kan irratti qophaa'udha malee taawwatuma kakuu moofaa santu jira jechuu miti maqichatu tokkodha. እንደዛ ተረዱ ባጭር አንሰር ትላለህ። እሺ